Kabajamuuf jaalatamuu maatii YouTube channel Furtuu App kam jirtu nagaan koo kabaja jaalalaa fi ittiin sinaa gochaa iddoo barbaachisaa fi iddoo isin gargaaru waan baay'ee barbaachisaa ta'ee fi bilbila keessan keessatti iddoo kan isin gargaaru isinitti agarsiisa. Hanga dhumaatti na duukaa bu'aa. Laayikii subscribe gochuu dagatinaa isin jedha buloonni haaranii kan nutarra hamma isinitti agarsiisu bilbilli keessan baay'eedhuma biizii ta'ee yookiin immoo isin rakkisa taanan yookiin immoo aktiivii miti taananii siitingii hedduu bilbila keessan aktiivii godhu isiniif godhu yookiin immoo bilbila keessan baay'ee aktiivii akka isiniif ta'u kan isin gargaaruun isinitti agarsiisa. Hanga dhumaatti na duukaa waan isiniin jedha. Siitingiin amma isinitti agarsiisu bilbilli keessan iddoo aktiivii akka ta'uuf baay'ee aktiivii akka ta'u smuus akka ta'uu fi yeroo bilbila keessan fayyadamtan akka inni istaakii hin gooneef kan isin gargaaru isinitti agarsiisa. Kana argachuudhaaf jalqaba irratti kan isinitti agarsiisu viidiyoo kana keessatti wanta gurguddaa isin fayyadan jedhee yaadu shanan isinitti agarsiisa. Waan shan siitingii bilbila keessanii qofaa sirreessuudhaan otoo aappii kamillee hin caanin irratti install hin godhin siitingii bilbila keessanii qofaa sirreessuudhaan kan itti gargaaramtan siitingii hedduu barbaachisaa ta'e siitingii shanan isinitti agarsiisa. Tokko lamaan waliin ilaallaa hanga dhumatti na hordofaa. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan haa eegalluun isiniin jedha. Kan inni jalqaba irratti isinitti agarsiisu bilbila keessanii istaakii godhee yookiin immoo biizii ta'e isin rakkisa yoo taate siitingii kana amma ana wajjin sirreessitu jechuudha. Siitingii kana sirreessuuf bakka siitingii jettutti kilikii gootanii gara keessaa seentu. Siitingii jedhutti kilikii goonee gara keessaa seennee gara keessaa akkuma seentaniini jala isaa gaafa gadi dhuftan akkanatti abaawot kan jedhutu bakka kana jira. Bakka abaawot irratti kilikii gootu. Bakka abaawot irratti kilikii gootanii gara keessaa seentanii dhuftanii software information kan jedhu kanatu jira. Software information irratti kilikii taasistu. Software information irratti kilikii gootaniin booda ammas ol harkifattanii build number kan jedhu kanatu jira. Build numberii kana si'a torba kilikii gootu jechuudha. Walitti fuuftanii kanaan booda developer is mode as already turn on jedha. Develop optioniin banamee jira jechuudha. Gaafa kana si'a torba gaafa isin otoo walirraan kutii rukuttan salphaatti developer optionii nuuf banamaa jechuudha. Kanaan booda baakii goonee gara duubaa deebina. Gara duubaa baakii gootanii gaafa deebitanii gaafa ol harkistan xumura isaarra kan jiru developer optionii ta'a jechuudha. Developer optionii irratti kilikii goonee gara keessaa seenna. Developer optionii kana jala siitingii kana jala waan hedduu barbaachisaa fi hedduu isin fayyadu baay'eetu jira jechuudha. Kifilatu jira as jala jechuudha. Garuu hamma kana isinitti agarsiisu bilbilli keessan istaakii godhee biizii godhee yoo isin rakkise animeeshinii adda addaa akka gaariitti isiniif taphachuu didee yoo isin rakkise salphaatti kan isin sirreeffattanii fi bilbila keessan aktiivii gochuuf kan isin gargaaru isinitti agarsiisa. Ol harkifattanii window animation kan jedhu barbaaddu jechuudha. Window animation scale kan jedhutu jira. Window animation scale kunuunsa kanaadha jechuudha. Kan argaa jirtan kana bakka kanaadha jechuudha. Window animation scale kana irratti kilikii gaafa gootan animation scale 1x irra jira yookiin 1 times irra jira. 1 times irra jiru kan jiru kana yookiin 1 times irra kan jiru kana yookiin ofii gootu yookiin immoo 5 times yookiin 5 times kan jiru kanatti 5 times kanatti ol buttu jechuudha. Gara 5 times irratti kilikii gootu. Window animation 5x yookiin 5 times irratti ol buttu. Akkasumas transition animation scale kan jedhu kanatti kilikii gootanii isallee 5x irraa yookiin 5 times irra kaawwattu. Akkasumas animator duration scale kan jedhu kanatti kilikii gootanii isas 5x irra kaawwattu jechuudha. Sadan isaayyuu siitingiiwwan kana sadan isaaniiyyuu gara 5x tti yookiin 5 times tti ol guddifattu. Kun hedduu bilbilli keessan akka biizii hin taaneef hedduu isin gargaaran isin jedha. Kana salphaatti kanatti itti gargaaramtanii yoo jettan bilbilli keessan hedduu aktiivii ta'a jechuudha. Hedduu aktiivii ta'a gaafa tuttan baay'uma ariifatee isiniif socho'a jechuudha. Biizii ta'e yookiin immoo biizii ta'e kan isin rakkisu hin ta'u jechuudha. Hedduu aktiivii ta'uu kana sirreeffattanii jechuudha. 3D garaagaraa bifa salphaatiin isiniif hojjechuudhaaf hedduu isin gargaara. Itti gargaaramaan isiniin jira. Kallattumaan gara isa lammaffaatti dabarra jechuudha. Lammaffaa irratti siitingii hedduu ammas barbaachisaa ta'ee fi baay'ee isin gargaaru isiniif jedhee lammaffaan paaswaardii sooshaal miidiyaa keessanii, paaswaardii googilii keessanii, kan iimeelii keessanii eessa akka isin argattanii fi eessatti akka seefii godhachuu qabdan isinitti agarsiisa. Kan kamillee haa ta'u salphaatti bilbila keessan irraa argachuu qabdu jechuudha. Kanaaf warri duraan bantanii hin qopheeffanne amma banattu, warri kaan immoo iddoo isin argattan isinitti agarsiisa. Kana sooshaal miidiyaa kamillee lafa sanatti yookiin immoo paaswaardii bilbila keenyatti loogii goone kamillee argachuu dandeenya salphumatti jechuudha. Kana argachuudhaaf
Ammas gara siitingii bilbila keenyaa seennaa jechuudha. Gara siitingii seennaa. Siitingii keessa seennee barreeffama Google jedhu barbaanna. Google kan jedhu barbaanna siitingii keessa sadda seenneen booda Google kan jedhu kun akka kana bakka kana jira jechuudha. Kun Google kana. Google irratti kilikii goona. Google irratti kilikii gootanii gara keessaa seentu. Gaaf seentan sarfeesii garaagaraa isinii baasuu danda'a jechuudha. Kamillee isiniif haa baasu. Sarfeesii kamillee isiniif haa baasu. Gaseentaniin booda kan kiyyarra akka kanatti as jira. Fakkeenyaaf paaswordii manaajar jedhee bakka kana jira. Paaswordii manaajar jedhee jira. Bifa garaagaraatiin jiraachuu danda'a. Garuu barreeffama paaswordii manaajar jettu kana barbaaddattu jechuudha bilbila keessan keessa. Ergaa barbaaddanii irratti kilikii gootu. Irratti kilikii gaafa gootan akka kanatti paaswordiiwwan garaagaraa bilbila keessatti seefii godhattan kamillee isinii fida jechuudha. Kamillee isinii fida. Kan tiiktookii, kan feesbuukii, kan sooshaal miidiyaa warreen kaanii isinii fida jechuudha. Fakkeenyaaf kana Amaazon, kan Baayinaansii, wantoota adda addaa feesbuukii, wantoota seefii godhe kamillee as keessatti ofirraa qaba jechuudha. Paaswordii isaa akka argitan jala isaatii paaswordii jedha jechuudha. Kanaaf kana jalqaba irratti banaa taasisuutu isinirra jiraata jechuudha. Banaa taasisuutu isinirra jiraata. Akkuma kana aadii paaswordii bakka itti kilikii gootanii paaswordiin aadii ta'a jechuudha. Kanaaf bilbilli keessan sarfeesii akka bilbila kiyyaa qaba yoo ta'ate bakka paaswordii manaajar irratti kilikii gaafa gootan akkanatti isinii baasa. Jala isaa kana paaswordii cheekaappii akkasumas siitingii kan jedhutu jira taanan bakka siitingii kanarra kilikii gochuudhaan siitingii irratti kilikii taasistanii kun banaa ta'uu qaba jechuudha. Kun banaa ta'uu qaba jechuudha. Kun kan amma argaa jirtan kun offer to save password kan jedhu kun banaa ta'utu irra jiraata jechuudha. Gaafa kana gaafa login gootan paaswordii keessan kamillee seefii godhattu jechuudha. Kana bakka kana dhuftanii paaswordii keessan bifa salphaa ta'een argattu isin jechuun barbaada. Oni godhadhaa hedduu isin gargaara waan ta'eef jechuudha. Sababiin isaa wanta hedduu bilbila irraa waan qabnuuf dagachuu waan dandeenyuuf itti gargaaramtu isin jechuun barbaada. Inni lammaffaa irratti isin qabadhee dhufe isa kana fakkaata. Sadaffaa irratti kan isin agarsiisu immoo kool baakgiraawundii akkasumas immoo kool istaayiliidha. Kool istaayilii jechuun kan itti mallattoo bilbilaa kan qabdu kanarratti kilikii goonee gara keessaa seenna. Gara keessaa gaafa seentan seentanii akkanatti isinii fideen booda sarara sadii gara gubbaa jiru kana tuquudhaan irratti kilikii gochuudhaan dhuftanii siitingii irratti kilikii gootu. Siitingii irratti seentaniin booda jala kana dhuftanii jala kana kool display kan jedhutu jira. Kool display kan jedhu kanatti kilikii taasistu. Kool display irratti kilikii gaafa gootan akkanatti oopshinii sadii filannoo sadan kana isiniif kenna jechuudha. Filannoo sadan kana jechuun fuul iskiriinii, small pop app akkasumas mini app jechuudha. Yeroo bilbilamu bilbilli keessan guutummaa iskiriinii irratti fakkeenyaaf kanarratti kilikii gaafa goone guutummaa iskiriinii irratti yookiin immoo xiqqoo xiqqeessee lakkoofsa nama sanaa fidee inni biraan immoo baay'ee xiqqeessee jechuudha. Baay'ee xiqqeessee viidiyoo garaagaraa yeroo ilaaltan yeroo dubbisaa jirtan akka kanatti gubbaa bilbila keessanii irratti isinii fida jechuudha. Kanaaf lachan saayyuu lafa kana sirreeffattu. Fakkeenyaaf kan jalqabaa kana jechuun gara duubaa deebi'ee isin agarsiisu. Kool baakgiraawundii kan jedhu kanatti kilikii goonee ilaallaa jechuudha maal akka fakkaatu. Kan akka kanatti jechuudha yeroo bilbilamu akka kanatti isinii fida jechuudha. Akka kanatti isinii fida. Bilbilli keessan baakgiraawundii sappoortii ni godha ta'ate viidiyoo adda addaa baakgiraawundii isaa galfachuu dandeessu jechuudha. Akka kanatti isinii fida. Maqaa nama sanaa bilbila yoo suurri jiraate suura kanaan booda kanatti iskiriinii bilbila keessanii guutuu godhe jechuudha. Inni kan garuu yookiin inni biraanii inni miinii ta'e fa'aa fakkeenyaaf smoolii paappii akkasumas immoo miinii paap aappiin kuni xiqqeessee fida jechuudha. Gubbaa isaarra xixinneessee yookiin muraasa godhee fida jechuudha. Akka xiqqoo godhee gubbaa kanatti irraa muree gartokkee irraa muree isinii fida jechuudha. Gubbaa kana qofatti argitu isin goda kanaaf viidiyoo adda addaa ilaaluu dandeessu jechuudha. Kanaaf kana salphumatti asii dhuftanii kool display while kan jedhu kanatti kilikii gootanii akka barbaadanitti sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Kan isin toletti sirreeffachuu dandeessu. Dabalataanis immoo namoonni bilbilli keessan baakgiraawundii sappoortii gochuu danda'u. Kool baakgiraawundii kan jedhu kanatti kilikii gootanii dhuftanii jala kana baakgiraawundii kan jedhu kanatti kilikii gochuudhaan akka barbaadanitti sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Fakkeenyaaf viidiyoo irra kaa'ee viidiyoo kanarra fakkeenyaaf akkanatti sirreeffachuu dandeessu jechuudha. Kanaaf akka barbaadanitti sirreessitaniin booda jala kana dhuftanii seet
call background gochuu dandeessu. Kan viidiyoo irra jiru yoo barbaadan sound viidiyoon ofirraa qabu yoo barbaadan kana asii on taasistu jechuudha. Asii gaafa on taasistan sound viidiyoo kanaatu dhaga'ama jechuudha yeroo waamicha isiniif waamu jechuudha. Kanaaf kan barbaadan kaawwachuu dandeessu. Sanaan booda set as background call jettanii save gochuu dandeessu jechuudha. Kanaaf akkanatti itti gargaarama. Inni biraan arfaffaratti isiniif qabadhee dhufe immoo bilbilli keessan yeroo baay'ee daataa dafee fixuudhaan akkasumas biizii ta'uudhaan kan isin rakkisu taanaan daataa dafee fixuudhaan fakkeenyaaf birriidhaan fayyadamtu taanaan waayifaan hin jiru taanaan daataa dafee fixee kan isin rakkisu osoo isin hin beekin otoo isin waan tokko iyyuu hin beekin salphumatti daataa keessan fixee qofa kan argitu taanaan siitingii kana salphaatti sirreeffachuu qabdu jechuudha. Siitingii sirreeffatan immoo pileestoorii jala jira jechuudha. Pileestoorii jechuun isa kanaadha. Pileestooriin kun aappii garaagaraa buufachuudhaaf warri beektan beektu namoota haaraaf immoo aappii garaagaraa irraa buufachuuf kan nu gargaarudha jechuudha pileestooriin. Pileestoorii akkuma seentaniin bakka piroofaayilii keessanii irratti kilikii gootu. Bakka piroofaayilii keessanitti kilikii gootanii gara keessaa seentanii dhuftanii bakka siiting jedhu kanatti kilikii gootu. Bakka siiting jedhu kanatti kilikii gochuudhaan fuula kana isinii fida. Yeroo kana network preference kan jedhu kanatu jira. Network preference kanatti kilikii gootanii ammallee gara keessaa seentu. Gara keessaa akkuma seentaniin auto update apps kan jedhu kanatu jira jechuudha. Auto update apps kan jedhu kanatti kilikii gootanii auto update app kan jedhu kanatti kilikii gootanii fakkeenyaaf kan kiyyaa lammaffaarra jira jechuudha. Update over wifi kan jedhutu jira. Fakkeenyaaf lammaffaarra jira tokkoffaarra jira taanaan kaardii bilbila keessan keessaa qabdan xiqqumatti kun daqiiqaa sakandii osoo hin guutin isin jalaa fixa jechuudha. Automaatikaalii osoo isin hin beekin aappilee garaagaraa update gochuurraa kan ka'e jechuudha. Kanaaf isa kana maal gootu isa sadaffaarra jiru yookiin do not auto update apps kan jedhu kanatti gadi dabarfattu jechuudha. Do not auto update apps kan jedhu kanatti isa sadaffaarratti kilikii gootu. Isa sadaffaa irra kaawwattu jechuudha kanatti. Isa sadaffaarra kaawwannaan salphaatti bilbilli keessan isiniif sirrata jechuudha. Yeroo maddii daddafee daataa isin jalaa fixee kan isin rakkisu yeroo barbaadan aappii barbaadan abdeetii godhattu. Akkamitti akka isin abdeetii godhattanis asumaan isinitti agarsiisa. Lammaffaarratti auto play video kan jedhu kanatti kilikii gootanii isa kanas do not auto play video kan jedhu kanarra kaawwachuu qabdu jechuudha. Video play godhe taanaan salphaatti daataa keessan hin jalaa waan fixuuf jechuudha. Asumaan siitingii kana lamaan iddoo kana yoo sirreeffattanii akkamitti akkasiin abdeetii godhattan yookiin appilikeeshinii garaagaraa akkamitti akkasiin abdeetii godhattan isinitti agarsiisa. Aappii tokko banee cufuudhaan isin rakkisa taanaan banee cufee isin rakkisa taananii jala kana dhuftanii bakka manage apps and device jedhu kanatti kilikii gootu. Jala isaa kana manage apps and device kan jedhu kanatti kilikii godhattanii gaafa kana akka kanatti isiniif fida jechuudha. Update available kan jedhu kana iddoo kanatti appilikeeshiniiwwan abdeetii ta'uu qaban asitti isiniif tarreessa jechuudha. Hunda isaanii as jala isiniif kaa'a. Fakkeenyaaf update all kan jedhu kana tuquun isinirra hin jiraatu. Bakka update available jedhu kanatti kilikii gootanii gara keessaa seentu. Gara keessaas erga seentaniin booda aappii yeroo baay'ee itti gargaaramtan fakkeenyaaf kan akka feesbuukii fuuldura isaa update kan jedhutu jira. Irratti kilikii gootanii update gootu jechuudha. Yoo inni isin jalaa cuccufee isin rakkisa ta'aati jechuudha. Akkuma kana kan akka iimoo wantoota fayyadamtan kamillee haa ta'uuti sooshaal miidiyaa garaagaraa akka inni isin jalaa cufee biizii godhee yeroo bantan deebisee isin jalaa cufuun isin hin rakkisnee fi fakkeenyaaf seendarii fa'a fuuldura isaa update kan jedhutu jira. Update irratti kilikii gootanii update gootu jechuudha. Gaafa kana aappii isin filtan qofatu asitti update ta'a jechuudha. Waan tokko yoo hin ta'u deebi'ee of aaressaa salphaatti itti fayyadamuu dandeessu jechuudha. Kanaaf as jala dhuftanii update godhachuu dandeessu. Akka kanatti siitingii hedduu barbaachisaa kana as jalaa sirreeffattuun isin jedha itti gargaarama. Kanaan wal qabatee gaaffii biraa waan gaaffii isinii ta'ee fi waan isiniif hin galle yoo jiraate koomentii irratti na beeksisaa. Viidiyoo isaa isiniif hojjedhaa yookiin immoo karaa telegiraam chaanaal furtuu aappii isinii deebisuun danda'an isin jedha. Amma sirriitti akka durii osoo hin taane iddoo aktiivii ta'ee waan isin barbaachisu isiniif hojjedhaa isin jechuu barbaadetanii haalota garaagaraa chaalenjii waan na godhe isin irraa badee waan tureef isin jechuun barbaada. Gaaffii keessan koomentii irratti barreessaa. Isa shanaffaa fi isa xumuraatti waliin dabarru. Inni shanaffaa irratti isiniif qabadhee dhufe immoo yeroo baay'ee appilikeeshinii antivaayirasii bilbila keenya keessatti instaal godhanna jechuudha. Yeroo baay'ee akkas goonee fayyadamu. Yeroo kanatti garuu antivaayirasii bilbila keenyatti appilikeeshinii isaa instaal gochuun gonkumaa hafee jira jechuudha. Sababiin isaa bilbilli keenya ofuma isaatii antivaayirasii protekshinii ofuma isaatii ofirraa qaba jechuudha ofuma isaatii. Fakkeenyaaf inni argitu yoo taate bilbila koo keessa antivaayirasii protekshiniin hin jiru jechuudha appilikeeshinii isaa. Sababiin isaa bilbilli keenya bilbiloonni yeroo ammaa Androidis ta'e iPhoneis ta'e bilbiloonni kamiyyuu antivaayirasii ofirraa qabu jechuudha. Kana argachuudhaaf immoo
ammas akkuma yeroo darbee gara siitingii bilbila keenyaa deemuudhaan bakka siitingii irratti kilikii goonee gara bakka siitingii irratti kilikii gooneen booda device care kan jedhu baatiriin device care kan jedhu barbaadanna jechuudha. Baatiriin device care irratti kilikii goona. Device care kan jedhu bakka kana jira. Isarratti kilikii goonee gara keessaa seenna jechuudha. Isarratti kilikii goonee gara keessaa gaafa seenne akkanatti fuula kana nu baasa jechuudha. Keessumaa bilbila Samsungii warri qabdanii yeroo baay'ee optimize now kan jedhu kana great irra taa'uu qaba jechuudha. Yeroo baay'ee gudii kanarraa great irra gochuu qabdu. Kana gochuuf immoo bakka optimize jedhu kanatti kilikii godhattanii akkanatti ofuma isaatii keessaa waan hin barbaachifne keessaa ofuma isaatii isiniif qulqulleessee salphaatti gara gireetitti isiniif jijjiira jechuudha. Akkuma argitan gireetii kanarra taa'utu irra jiraata jechuudha. Gireetii kanatti irra taa'uu qaba jechuudha. Inni naadha isiniif itti immoo akka kanatti isiniif baasiin booda jala isaa kana dhuftanii application protection kan jedhu wanaantu jira. Application protection kan jedhu kanatti kilikii godhattanii gara keessaa seentu. Gara keessaa akkuma seentaniin scan phone kan jedhu kanatti jira. Scan phone irratti kilikii gootanii vaayirasii bilbila keessan keessa jiru tokkoon aappii scan gochuudhaan vaayirasii kan qabuu fi kan hin qabne salphaatti adda isinii baasa jechuudha. Bilbila keessan ofuma isaatii otuma aappii humaayyuu ittiin caanii jechuudha. Kanaaf scan phone gaafa scan phone irratti kilikii goonu akka kanatti tokkoon appilikeeshinii isin bilbila keessan keessaa qabdanii iskaanii gochuudhaan waan vaayirasii ofirraa qabu kamillee dileetii godhee yookiin immoo irraa iskaan godhee isinitti agarsiisa jechuudha. Kanaaf salphaatti akka kanatti gargaaramuu dandeessuun isin jedha. Asumaan fakkeenyaaf iskaan goonee ilaallu. Kunis yeroo baay'ee bilbila keenya akka inni aktiif hin taaneef iddoo dhiibbaa qaba jechuudha. Tokkoon appilikeeshinii bilbila keenya keessa jiru akka kanatti iskaanii nuuf godhee ofuma isaatii vaayirasii ofirra jiraate irraa haqaa jechuudha. Kanaaf akka kanatti itti gargaaramaa. Kun hedduu isin gargaara. Bilbila keessan akka biisiin tan akka inni bakka isin rakkisnee fi hedduu isin gargaara waan hin barbaachisne keessa balleessuudhaan jechuudha. Kanaaf kun bilbila keessan irra jira. Appilikeeshinii maayyoo isin hin barbaachisu siitingii bilbila keessanii qofaa fayyadamuudhaan sirreessuudhaan wantoota shanan isiniif kana fayyadamtu. Kana qofa miti wanta hedduutu jira. Yeroo biraa immoo viidiyoo kana wal fakkaatuu fi hedduu isin gargaaruun isinii qabadhee dhufa. Edda iskaan godhee xumureen booda parsantii 100 edda gaheen booda mallattoo giriinii nutti agarsiisee raayitii nuuf godha jechuudha. Kanaaf namni kamillee siitingii kana fayyadamuu qabdu isiniin jedha. Itti gargaaramaa. Nagaan naturaa laayikii gochuun dagatinaa viidiyoo biraa qabadhee isiniif dhufa. Nagaatti yeroo gaarii.